Hello, maqaan koo Kumaan jedhama. Baga tuutoriyaalii koo jalqabaa atti nagaan dhuftan isiniin jedha. Inni kun kutaa jalqabaati. Kutaa tokkoffaa kana jalatti kompiitarri akkamitti akka hojjetu ilaallaa jechuudha. Addunyaa kana keessatti yeroo ammaa teknooloojii guddate kana keessatti kompiitarri bakka gurguddaa bakka baay'eetti ni fayyada. Garuu akkamitti akka hojjechuu danda'u beezikiin isaa yookaan bu'uurri kompiitara kanaa maal akka ta'e akkamitti lakkoofsota yookaaniif immoo qubeewwan garaagaraa akkamitti iskiriinii irratti nutti mul'isuu danda'a, akkamitti hojjechuu danda'a. Isa biraa lakkoofsota baayinarii kan jedhaman jiru, 0 fi 1 kan jedhan. Inni suni maal mul'isanii akkamitti hojjechuu danda'a isaan kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Tole kompiitara wajjin kan wal fakkaatu maayikirookontiroolar kan jedhamu jira. Inni kuni kompiitara wajjin baay'ee wal fakkaata. Garuu hammi isaa baay'ee xiqqaa ta'ee iddoo garaagaraatti kan fayyadamnudha. Maayikirookontiroolar jennuun kuni kompiitaraan bu'uurri isaa tokko ta'ee akkaataan hojii isaatis tokko, garuu hammaan garaagara ta'anis baay'ee wal fakkaatu. Garuu nuuf akka salphatutti yeroo duraatiif waa'ee maayikirookontiroolarii ilaallaa jechuudha. Maayikirookontiroolariin nuuf galee jennaan kompiitarri akkaataa hojjetu sirriitti nuuf galaa jechuudha. Itti aansee waa'ee embeeded system ilaallaa. Embeeded systemiin jechuun appilikeeshinoota maayikirookontiroolar, fakkeenyaaf maayikirookontiroolar kan jedhaman kan akka 8051 kan jedhamu jira maayikirookontiroolariin. Isaan sunniin amma fakkeenyaaf tempereechara to'achuu keessatti, motora banuu fi cufuu keessatti, valviiwwan garaagaraa banuu fi cufuu keessatti baay'ee itti fayyadamnaa jechuudha. Kana qofa miti. Tiraafikii to'achuu keessattis baay'ee itti fayyadamna. Kompiitara xiqqoo jechuu dandeessa maayikirookontiroolar jechuun. Maayikiroo jechuun baay'ee xiqqoodha. Kontiroolar jechuun to'achuudhaaf kan fayyadu jechuudha akkuma maqaa isaa irratti hundaa'e. Itti aansee waa'ee numbering and coding system jedhu akkamitti lakkoofsi kun akkamitti lakkoofsi baayinarii kompiitarri egaa lakkoofsa baayinariitiin hojjeta. Lakkoofsi baayinariin kun kan maalidha? Akkamitti hojjechuu danda'a kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Jalqaba irratti akkuma qaamni keenya fakkeenyaaf qaama keenya keessa sammuun niwuroonii baay'ee miliyoona lakkaa'aman irraa hojjetame. Garuu akkuma sammuu keenyaa kompiitarri yookaan maayikirookontiroolar inni jennuun kuni kompiitarri tiraanzistarii biiliyeenan lakkaawwaman irraa hojjetame jechuudha. Tiraanzistariin kun maal inni akkamitti hojjechuu danda'a? Maalirraas hojjetama kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Tiraanzistariin jalqaba irratti tiraanzistariin maalidha? Tiraanzistarii jechuun meeshaa baay'ee xiqqoo taatedha. Akkuma asirratti ilaaltanitti semiconducting device jedha. Semiconducting device jechuun gariin dabarsaa jechuudha. Garuu tiraanzistariin kun maaliif fayyada? Cufuudhaaf yookaan banuudhaaf fayyada. Akka suwichiitti jechuudha. Fakkeenyaaf suwichii ampuulii yeroo manaa fakkeenyaaf ampuulii yeroo bannuu fi yeroo cufnu akka sanatti fayyadamnaa jechuudha kompiitara keenya keessatti. Yookaaniif immoo akka amplifaayeriitti illee fayyadamuu dandeenya. Amplifaayeri jechuun guddisuudhaaf fakkeenyaaf karantii garaagaraa guddisuudhaaf itti fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf appilikeeshinii garaagaraa keessatti kan itti fayyadamnu sagalee guddistuu keessatti itti fayyadamuu dandeenya. Sagalee guddistuu keessatti sagalee keenya akka dabaluuf tiraanzistarii ni fayyadamna jechuudha. Egaa tiraanzistariin kun maalirraa hojjetama? Akkamitti hojjetama jennee haa ilaallu. Tiraanzistariin kun kan hojjetamu elementii silikan jedhamu irraa hojjetama.
elementiin kun eessaa argama jechuu dandeessu. Akkuma fakkii irratti ilaaltani inni kun silikanii jedhama. Silikanii dhagaadha fakkaata. Dhagaan kun uumamaan lafa keessatti argama jechuudha. Uumamaan lafa keessaa baasuu dandeenya yookaan mala daakutiin mala biyyeetiin argamuu danda'a. Isa kana garuu mala biyyeetiin kan argamu silikanii qulqulluu miti. Oksijiinii waliin wal makee silicon dioxide kan jedhu arganna. By the way lafa keessatti uumamaan sadarkaa lammaffaa baay'inaan jechuudha. Sadarkaa lammaffaa irratti argama. Baay'inaan argamuu isaatiin jechuudha. Inni kuni gara warshaa galuudhaan silicon dioxide kuni kaarbanii elementii kaarbanii waliin walitti makama. Erga walitti makameen booda kaarbanii waliin erga walitti makameen booda oksijiinii kana keessaa fudhataa jechuudha kaarbanichi. Kaarban dioxide uumuudhaan keessaa baasa. Sanaan booda silikanii qulqulluu uumaa jechuudha. Prosesii baay'ee qaba. Prosesii san keessatti silikanii qulqulluu uumu. Erga silikanii qulqulluu uumeen booda prosesiin biraa jira jechuudha. Transistorii uumuudhaaf. Garuu silikaniin kun maalidha mee bu'uura isaa ilaallu. Maal elementiin silikan kun? Elementiin silikan kun gariin sibiila elementii garii sibiila ta'edha. Lakkoofsa ta'ummaa isaas 14 kan ta'edha. Jalqaba irratti dhagachi kun silikan jedhama jennee jirra. Mala silicon dioxide ittiin argama. Garuu silikan qulqulluudha otoo fudhannee elektirikii dabarsuu hin danda'u. Elektirikii dabarsuu hin danda'u akkanatti jechuudha. Garuu elektirikii dabarsuudhaaf maal gochuu qaba? Atamii biraa itti dabaluu qabnaa jechuudha. Atamiin itti daballu kuni lakkoofsa elektiroonii isaatirraa tokkoon yookaan tokkoon caalu yookaan tokko gadi ta'uu qabaa jechuudha. Tokkoon jechuudha. Kanaaf baay'ee kan mijatu booroonii fi foosfarasiidha. Akkuma beeknu boorooniin lakkoofsa ta'ummaa 5. Akkuma fakkii irratti argitan lakkoofsa ta'ummaa booroonii 5 inni jalqaba sheelii jalqaba irratti elektiroonii 2 qaba. Sheelii xaanuu irratti elektiroonii 3 qaba jechuudha. Foosfarasiin asirratti yeroo argitan kan keelloo mul'ate kana foosfarasiidha inni kuni. Foosfarasiin immoo lakkoofsa ta'ummaa meeqa qaba? 15 qaba. Isa jalqaba 2. Achirraan sheelii lammaffaa 8. Sheelii isa sadaffaa yookaan isa dhumaa baalaansi elektiroonii kan qaban kunneen 5 qaba jechuudha. Kan silikan yeroo ilaallu silikan lakkoofsa ta'ummaa asitti 14 jennee jirra. Sheelii isa jalqaba 2. Isa xaanu 8. Isa xaanu 5 qaba 4 qaba jechuudha.